abdii koo tokkicha koo sobanaan jedhee ka'a. Wanti ta'aa jiru hundee abjuu natti fakkaataara malee dhugaa natti fakkaataa hin jiru. Abdii koo si malee hin qabu jedhee maatii fi aanteen qabu hundarra si dursee jaalalaan si durfadhe. Sitti galee jireenya kiyya borii si waliin ijaarradha jedhee waan hunda sirratti abdadhe. Abdii yeroo jaalalaan miidhagaa fi yeroo jaalalaan hin raaffatamne biyyattii yeroo waliin dabarsaa turre. Keessoo koo deemee na kirkirsa. Qaama koo hunda deemee ciree waa'ee kee qofan abjadha. Amma ergan biyya alaa deemeellee waa'ee kee qofa abdadhe. Waadaa yeroon biyya jiru walii seenne sana keessa kootii yaadadha. Hanga dhumaatti si malee hin jiraadhu. Si malee ru'iin koo baatee habadhu. Si malee jireenya hin horadhu. Maatii sin godhadhu jettee yeroo waadaa imimmaaniin qaama kiyya irratti seentu. Morma kiyya qaama kiyya dhungataa yeroo ati waadaa sana hunda natti seentu dhugaa si eetan anis si dhiisee jireenya koo boriitiif si abdadhee gara biyyaatti godaane. Biyya ormaa jiraadhee waggaa 5 guutuu waanan lafee waanan hojjedhe qarshii guutummaattis tan ergaa ture. Haadhaaf abbaa kiyya dhukkubullee qarshii tokko otoo hin ergin guutummaattis tan ergaa ture. Mana ijaarrannee waliin jiraanna. Daa'ima itti horannee waliin jireenya keenya agarra. Akaakilee fi ijoollee keenya milkii isaanii itti agarra jedheetan qarshiin hunda sitti ergee manaan ijaaraarta se'eetan goyyome. Ati garuu tun eegin haadha manaa kan biraa itti fuute jedhan jaartii kan biraa itti horatte. Amma abbaa mucaa tokko akka taates namarraa dhaga'eera. Daddaballeeyyoon sitti bilbileessa ati bilbila hin kaastu. Abdii hadha dandeesiin dubbachaan turre torbe sadiif dhukkubsachaan ture yeroon kana dhaga'u siree kiyyarraa kufee qaamni kiyyallee hedduu na caccabeera. Hojii hojjechuu dadhabee amma jarana hojjechiifatanis narraa deeme jechuutti jiru. Eessattan deema maatii kiyya homaa hin taane wantan sitti erge hundamoo haadha manaatti na horattee jedhan. Abdii sobanaan jedhii ka'a. Kun soba gonkumaa soba ta'uu qaba. Abjuu keessan jedhamoo jedheetan of shakka. Garuu namoota hedduutti yeroo bilbilee adda baasu dhugaadha naan jedhu. Haati kiyya sireerra ciisaa jirtu naan jetti. Abbaan kiyya hojii guyyaa hojjetee haadha kiyya kana nyaachisu maaliin na komata. Abdii ana habaaboo jaalallee keetii yoo dhageesse daandii sirriirra deebi'i. Ammas abdii hin kutusin eega. Abdii kiyya waadaa keenyaan irraanfatin. Imimmaa walitti dhangalaasaa waadaa waliin seenne sana irraanfannaan ati dhala namaarraa hin argamne. Ati hadhas bineensa. Abdii garaa jabaadhee si arrabsaan jiru jaalalan qaburraa keetanii daandii sirriitti qottu. Haadhaaf abbaa kiyyarra si filannaan ati immoo sareedhaaf na kennite. Haadhaaf abbaa kiyyarra abbaa haadha kiyya siin jennaan ati immoo qullaa magaalaa na baafte. Abdii koo ati akka taatus ansin jaalladha. Fuula kee natti deebifadhu. Badii kee yoo sirreeffatte an dhiifama siifan godha. Abdii koo inni koo hin cabsin. Hordoftoota Isaafan Tiyoob seenaan kun hedduu nama gaddisiisa. Habaaboonis bifa kanaan yaada siinuu qooddeetti. Namoonni seenaa akkasii qabdan bifa xalayaatiin yoo isinii barbaaddan koomentii jalatti yaada wal fakkaataan qabaa jedha. Bilbila isinii ergineennaan haala kanaan xalayaa isinii barreessinee dubbisuu dandeenya. Isaafan Tiyoobiin sheer sabskiraayib godha. Isaafan Tiyoob.